Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, hordoftoota fi daawwattoota kiyyaa? Arraan tana maal qabatee dhufte yoo kan jettan ta'e, har'a waan ajaa'ibaa isin dalagu deema. Wanni ajaa'ibaa sun maali yoo jettan, waan ajaa'ibaati. Maali yoo jettan, asumaan bakka yaanii deemu jiru yaadni tokko naa dhufe, yaada san bakka irra dalaguun qabaa jeetiin akka naa milkaa'u manni hin beeka. Yaada kana maaliif akka ajaa'ibaatitti waan isaan bakka jechuun hin yaadne, akkasuma waan namni takka yaadne jechuudha. Waan kana immoo wanni kun maali jettanii jalqaba isin himuun hin barbaachisu. Isin waan kana baruu barbaannaan viidiyoo tana hanga xumuraa qofa daawwadhaa latiiti. San booda yoo viidiyoon isin tolte like, subscribe, share gochuu qofaan hanga xumura sagantaa teenyaa daawwadhaa. Saniifuu ammaan tana baqaa kaameraa asii dhofadheetiin mana taa'ee kophaati jaagaa mana isaan ala jiranii achi mana jiran jechuudha. Mee kootu akkana ayyeetiin baqaa akka ajaa'ibaatitti gartee hin boojisaa, akka ajaa'ibaatti hin boojisaa jechuudha kana. Saniifuu akkam akkam godhu deemu qofa isin na waliin daawwadhaan isin jaa sibora. Na akkasii baqaa kunoo kaameraa asitti dhofadheetiin jira jechuudha. Kaameraan asirraan irraa fuudhaan jechuun bakka gartee ishiin argine. Poostar ji'a akkanatti jechuudha. Baqaa jechuun isin waan ta'eef akka ajaa'ibaatti karaa baqaa irratti dalagu deemtiiti. A few moments later, 2,000 years. As taa'ee isaa beekamu waa taa'ee isin maal dalagu jirtu mana sana keessa? Waan biran gaanii amma osoo hin karaa deemu jirudha. Isin ma dubbisuudha waa yaanii as godhe amma kan sana akka barsiisuu isin jiraatu. Isin dubbisuu dhuga yaanii bara maal isin dubbisuu dhuga isin dubbisuu dhuga isin turte malee. Akkam itti maal jirta? Eessattiin balaa wallaahi hojimaatu dalagumaa biizii nu godhe malee. Jira wallaahi. Akkami jireenyi shaapha? Oo, jireenyi siinitee jira wallaahi jijjiimatanii. Amma mee wanta achiin deemu jira beekee, ani ijoollee saahibbaniitii waliin deemu jira, kaarraan eeguu jira beekee. Jaaranii beekte yaani sanumaa bana godhe silaa waan akkasii dibas godhu illee das nan jiru. Adeemgatta jechuudha, guyyaan fi kaanee deemnee anaaf saahibni akkuma kaanee deemnee mire manas gaa mana kana amma fakkeenyaaf numa hanga kanaa waliin jiraame. Waliin jirreen maal? Eeyyuu waliin jira, ka'ee mana ni hin qollofne waan qulfii jechuudha, yaani bakka isinumaa jira yeroo ta'an isinumaa afaan duraatti ragaa mire isinumaa ni ka'ee deemee mana ammaan tana biqiltuu gaafannaan biqiltuun yaani qulfaa kiyya nutti argennaan rahaa argennaan. Anaa xaragee mana anaa Gala- garuu wanta kana garee. Naa daraguu keeti gartee mee galatoomi, garuu immoo waa jechuun baraan si gaafachuun na dabbaraa, maaliif waa wal beenuuf malee nama biraa tokko osoo ta'e akka gartee yaani jechuun namni kun akka biraa fudhata waan ta'eef. Ati raa wayii kutu siin jaammoo. Kana dura Ay naanta bakka nuti waliin jirraa mure. Jechuun kun naanta ammas wajji maqaa yaaddanii wal jiru. qaban. Eeyyuu ani biyya qaba. Bar yaani man xaraga mana yeroo hunda wal faraqatti yaani mana keessiif xarayna nuti. Mana Saa kee naa kuniif hin xaragu yaani maallaqa fuudhamoo inni Maallaqa yaani fuudhuun yeroo biraatti illee maallaqa miti jechuun yeroo biraattis bara mana keessa karaa dhisnee dhuma deema. Araan kana immoo naan taphatu yaadde yookaan piraankii na godhuu yaaddan baay'eetti, garuu ani kaameera illee hin jiru kaa'ee. Awwan hin jijjiiramu jiru neeku jira. Maaliif si qoora yeroo isa keetiin ree maal? Akka dhuma waliin hin aarsin. Maaltu annasitu na aasu jira wallahi yaa. Jechuun yaani akkamitti $100 dhabe naan jettaa himaatu. Haa dhabe naan jettaa maal jechuun duuba mana Hin inni fuune ta'a. kanaas hin fuune ree bakka bira bachiifte kun kee. Akkana taanaan gaafa amantummaan mana kana keessatti hin jirtu jechuudha. Amantii maal kanas mana kee Tamam qollofaa. Mana kiyya fedhuun qollofadhe, fedhuun banaa dhiisa mana kana isin dura wanta mire gaafan amma naa deemetti nu qofaa waliin gala waan ta'eef. Hin jiru, hin jiru, hin agarree yaani. Abbaan fedhe mana kana dhufee ol sine taanaan isin itti gaafatama, maallaqa kana taanaan haaraa amma akka dhugaa jechi gartee mi'aanee garam takkatti siiras ta'eetiin si galee mi'aanii. Maallaqa keetiin si eegama, waan akkasii yaadnu agarru waan. Hin agarru. Ee, waan akkasii yaadnu agarru. An $100 miti mana arabaatti wanni hin dalagu $100 meeqa kana basta walii qabeetiin nama abbaa sanii kan amma niin gaafadhaan. Amma kun Hattuu na goote bara. jechuudha noo fakkeeffatu jirta bara. Maaliif fakkeessu jira ree? Wal jaalannaa wal nu aarsin. Mana hin xaragee bara. Obbolummaa siif balleessu jira. Naa maali naa kan itti karaa guutii naa kan ijaan jechuun gartee meeqa kanaa oliitu siif kan garuu Maaliif naa waan kan kana ijaartu jechuudha. na garree na garree yaani fuuni hin Na garree maal jechuudha duuba? Kanas raawwata mana keetiin illee xaragu. Hamtuun dubbisin. Hamtuun dubbisin booda walitti haala. Bas osoo nuti hamtuun dubbanne maallaqa kana qabu jiraani. Irraa qabu jirta. Ifin qabu jiree. Si ana kana magartee yaan dantaa dhabisa hojii asumaan akkuma yaani waan si qoosu jirsi fakkaatu ma hoyi raa hin fiise. Wallahi ni naaressitu na. Wanti nama hin fuune baqa. Hin fuune yoo na garree maallaqa maal hin fuudhan akkamitti kana naan jettaa hojii. Raa hin fuune. Akkamitti afaan kakaa isaa si baawwate. Yaa waan inni haaraan beekanii amala kiyya. Ana wajjin qoosina waan akkanaa kana irratti. Ganaa yookas deemoo orma kiyyaa waan dalaginaa ni hin seenu naa Hin seenu irra booda. Hin seenne duraan Hin dalagatanii. xaragu kanas hin xaragu. Ni hin fuune illee jedhan hin Fedhinnaa keessan bakka Kitaaba si qabadhu bakka adii si minaamin sirraa qaree minaamin jettanii Wallahi ifaaseen kun kan hin malee agarree hin jedhe. Hin jiru walitti tokkichaan sun na garree. Hin jiru. Hin jiru. Waan jiran si gaafadhaan. Waan jira na gaafattee hojii mana irra kaa'u jirta maal wanti kana. Raa. Ani yaanii obbolummaa jechuudhaafin si Obbolummaan kabaja. nu Silaas jira, ta'uu baatee raa. jecha meeqan ja'a. Hambara yaanii jechuun maal beektaa yoo tapha jiraatan tapha kanaa hin taphatina maaliif aareetii waan biraa dubbata waliin nu fudhachisa jecha yaanii bakka waan kanaa bareedaa miti yoo gartee ka taphatu jiraan ta'e na wajjin taphatii waan akkanaa kanaan. Guyyaa keessaa anaan muka anaan ala kana kutuutti nagarre guyyaa keessaa kan jedhu. Amala kiyya ni beekta takka fakkeenya waan takka bar ni gaafadha waan akkanaa kana jechuun. Horaa. Amma bakka an daabin kan deeman. Ashaangulliitti hin taane kan an taphatin jaala amma ijoollee wal mufachiisuu Lakki anaa shangulitti dhaqee deemree akka anaattu godhe bara kanaattu godhe bara wallahi waan fedheef ta'a. Wallahi mana keessa wanta guuteen jira. Wala siif biqiltuu jechuudha. Eenyu fudhuu maallaqa maallaqa waan hin jirre bakka jiban. Waa isin kabaju jira moo. Waan kana ni Wal bakka wal buutee tibbata sa'aa. Guyyaa bala. Ee buutee tibbata kana hojii biroo keessa. Hojii hattuudha moo? Ee hojii biroo keessa. Hattuudha. Akkamitti kana nun Hattuudha akkas taanaan. Hattuun si wallahi billahi hattuun aan jeeran. Yaa waan dalaala ilaal. Wallahi hattuun jechuu dandeessu. Osoo na kabajjee kan naan jettaa. Yaa kabajaan ammoo adabadhaa. Ana qoosaa kanaatiin hin qoosina ani beekta yeroo ta'an illee kun qoosaan feene. Amma kan irraa gabbee bee. Inni irraa gabbee. Kai gabbee yana. Kun fuuna jechuudha. Eh. Eegaa akkasitti ayyeeraa. Si maaliin fuudhan ani maanta na Amma aaree gochuu dadhabe. Maaliin fudhadha? Fudhadhu bakka. Si galee ana waan maallaqa waan agaraa. Kalas taa'in asirraa kan maallaqa si fuudhan akka naan hin jeeni kalas. Tanaan jini kottaa. Eessan ta'a? Taa'e kaa Hattuun aan jette bara. Amman tana biqiltuu Sana sana. hodhaa godhu. Abudhu kottaa. Hodhaa godhu jeewa. Deebi'e koo. Maallaqa kana isinii fuudhisee barbaadanii si. Maallaqa kana jechuun yaani xiqqoo dabbara garuu. Si ammallee akkuma jettaa. Ishee miidha ishee miidha malee ishee miidha. Fudhachuu barbaadan maallaqa yoo itti hajamtan naa kana ajajanii kan maallaqa hin qabaadhe. Eenyutu maallaqa natti kenna si jammar? Tamaa wayyee fudha baqa. Guyyaa tokko maallaqa kana ni beena taanee Kun biyya kasanummaa dhugaadha. Aywa. Ani waan tapha hojjetan jedhee yaadu jira malee ammallee yookaan nama biraati garuu yookaan immoo nama biraatu mana kana seenee fuudhee taanaan isinuu ati gaafatan. Sumarraan dabarsuu kumarraa haasa'uutti jirta bara. Kanaas fudha baqa rakkoon qabu. Siigalee. Fudhaan jiinta. Maallaqa ni qaban diimeetiin bakka biraa itti fagoo jiru jechuun kanaaf si gaafadhe. An garuu jechuun yaani isin amaneeti isin hanga barbaadu yoo ta'e waan kiyya jechuun waan mana kana keessaa isin irratti amanaa. Saat dhaggeeffadhu. Biqiltuus ni yaama. Akkuma ammaan tan naan jettu kana jettu tamam. Akkuma ammaan tan naan jettu kana jetta. Ana ammoo yaanii mana kee xaraguu qabu yaanii anaa balleessa mana kee xaraguun qabu sila. Hin xaragini. Mana xareessee xaraguun qabu. Akka kaanaan bari hin xaragini San waa balleessan waan kiyya waan anaatu xarage. Tamam. San booddee gartee miti firraas dhorkina tuffitee qabda. Namni duraan oguu kabajanii yaanii oguun kabajnee mana keessa xarayne inumaa maallaqa na jalaa kutan jettee bara. Ammaan tanaan karas biqiltuus yaamee dhufee oguu. Maal addaa yaa kana biidaa. Keetiin biqiltuus yaame ta'e akkuma ammaan tana na bira jirte kana gartee miti akkuma na bira jirte kana oguu saniis Min jaa inni sodaa namaa sodaa kan qabu ishee dhugaa jirtu. Asii fi kakadha ammoo gara yaala kana maqaa na balleessa. Karaa Quraana An bitee takka qaba. kana kan naan jeen beeku xiqqeenya kayyarraa ka'ee hattuu miti an sii galee. Deemee yaa inni ishee. Ammaan tana si yaama. Hodee bi hodee. Khalas hodee bi haran jindaan jiti. Hodai. Hodai. Wallahi Ibrahim. Biraankiin akkanaa maali? Khalas Ibrahim si godhu jira. Waan akkanaatti namni biraankii nama godha. Eessa? Kana diimaa sanuu fa'aa batii lolta qabu. Maaliif hin lolle akkamitti waan akkanaa naan jedhu? Wallahi yaadni kun akkanumatti baqaa naa dhufeetuma. Hordoftoota daawwattoota kiyya akkuma gartan piraankii jechuudha kana baqa akka ajaa'ibatti naaf milkaa'ee jira wallahi hedduu takkan garteemi. Danfi mara raawwee baqa akkamitti jettu naan jette minaam jetti anis baqa fakkeesseetuman siirratti hojii haasa'u jira. Laa baqa dhiifama naa godhi fuula hordoftoota kiyyaa duratti. Garuu silaa hawaasni godhu wayyaa. Yaada kana jechuun osumaan karaa deemu jiru naa dhufee baqa akka naa milkaa'u beekeeti. Itti amaneetiin baqa yaadni kun naaf milkaa'aa daddalaguun qaba jeetiin dhufee. Hedduu takkaan aare wallaahi. Maaltu si dhagaa'ame kun akkana siin jedhu akkamitti hattuu naan jette minaan baattee bakka akka maqaa na balleessi maal maal Maqaa na balleessite baree sanuu yaanii yaada akkanaa akkamitti namni piraankii nama godha. Yaani akka isin isaa basaan kana keessa gaa isin illee waan akkanaa qabatanii osoo hin taane jechuun yaada kana akkanuma naa dhufeetuman isin dalaguu yaadee hundaa bakka dhiifaman isin jaa. Akkasii hordoftoota daawwattoota kiyya akka barbaadan akka bal'inni dandeessan. Inni haalta An biraankii namaan ta'an. Biraan bare biraankii nama Piraankii godhuu namaan ta'u kana sanuu kan bara na cabsatte bara yaanii. Jechuun waan kanaan bara waan amma biraankii nama godhu waan namni yaadne takka maqaa agartee miti. Akka ati yaadne jechuun kaameraa dhufadheetu akkasitti kun jechuun raan akkana fuula guurtee jechuudha. Bakka ishiin boo'oo haati ittiin beekaa tuma bakka silaa hanga inni maan buusisitti hundi dhiisu jeetin xiqqoo nama rarteetiin bakka garaa na nyaattee biraankii dhajeen jajjaree itti hime. Innaa akkasii bakka biraankiin xiyya naa milkooftee jirti. Hedduun aare wallaahi. Saniifuu isin bakka viidiyoo yoo isin toltee like gochuudhaan chanaala keenya subscribe share gochuudhaan jajjabisaan isin jaa galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu baay'ee.